Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama akkam jirtu daawwattoota kabajamtoota channel YouTube keenya hundi keessan baga nagaa dhuftan daawwattoota keenya. Accounti TikTok lama godhachuu yookiin TikTok takka irratti accounti sadii yookiin asadii oliin akkamitti fayyadamuu dandeenya isa jedhu isin agarsiisa daawwattoota keenya. TikTok tokko irratti accounti lama sadiin akkamitti TikTok banachuu dandeenya isa jedhu isin agarsiisa hundi keessanuu. Akkaataa TikTok itti banatanullee isin agarsiisa na hordofaa isin jedha daawwattoota keenya. Akkasumas daawwattoota keenya akkasuma daawwattoota keenya warri haarawaa taatan gaa channel YouTube qaba. Channel YouTube kiyya subscribe na godhaa isiniin jedha. Warri moo channel YouTube kiyya beektanu subscribe godhattanii warri qabdanu galatooma like share gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Channel YouTube kiyya argachuudhaaf abduu jimmaa jettanii bakka waa barreessan tokko barreessitan haala kanaa fidee isinii baasa. Profile hoggoota kanii tuqxu warri haarawaa taatan profile irraa eegatu tuqxanii daawwattoota keenya barnoota hedduu kan isin darbanii jira. Video jettanii as jala home jala video jira. Video taasise short video jira. Akkasumas video kajoo jeegaltanii barnoota hangawna hin argatin hangawna isin argin hedduu tajjira jira barnoota baay'ee namatti tolu barnoota isin barachuu qabdan indaalli ajjala jira ajjala galtanii warri haarawaa taatan irraa barachuu hin irraafatina isin jedha daawwattoota keenya warri moo channel kana beektanu like share gochuu hin irraafatina gara barnootaa isin ofaana hordofa daawwattoota keenya TikTok keessan Play Store irraa gabbufattanii eega qafootti gabbufattanii kaatanii yookiin update eega godhattanii kaatanii TikTok bilbila keessan ni seentu TikTok haaraa banachuudhaaf yoon immoo accounti TikTok lama godhachuu ni danda'ama. Akkamitti accounti TikTok lama godhanna yoon immoo akkamitti TikTok haaraa banachuu dandeenya isa jedhu isin agarsiisa hundi keessan daawwattoota keenya TikTok keessanirra eega seentanii haala kanaan TikTok lama godhachuudhaaf yookiin immoo TikTok mataa keessanii uummachuudhaaf kun TikTok viidiyoon kan nama biraati viidiyoo mataa keessanii irra gadhiisuudhaaf isin eeyyamamu warri beektanullee warri hin beeknellee bareechaan hordofaa isin jira mallattoo harka mirgaa jirtu profile ka jettu ni jirti kan jallaa kana profile ka jettu kana hoggoota akkaaf ni tuqxu profile ka jettu kana hoggoota akkaaf ni tuqxu daawwattoota keenya maal naguma jireete profile ka jettu eega tuqxanii haala kanaa fidee isinii baasa daawwattoota keenya an tokko niin qaba lama godhachuudhaaf asirratti maal isin barbaachisa asirratti maqaa TikTok keessanii yookiin immoo maqaa TikTok ittiin banatanii qabdan sana yookiin immoo accounti TikTok haaraa uummachuudhaaf asirratti abduu jimmaa inni jira xiyya gad arsiiftu kana xiyya gad agarsiiftee jirtu kana hoggoota akkanii tuqxu xiyya gad agarsiiftee jirtu kana hoggoota akka eega tuqxanii daawwattoota keenya haala kanaa fidee isinii baasa haala kanaan akkasuma daawwattoota keenya TikTok keessa irra eegasintanii TikTok accounti isaa lama godhachuudhaaf yookiin immoo TikTok haaraa uummachuudhaaf profile ka jettu gargadi isaanii jirti profile ka jettu kana hoggoota akkanii tuqxu daawwattoota keenya akkasitti eega tuqxanii haala kanaa fidee isinii baasa eega akkanatti profile keessan kan irraa asirratti TikTok lama godhachuudhaaf yookiin immoo TikTok haaraa banuudhaaf ammallee daawwattoota keenya gubbaa kanarra xiyyoon jirti garagaltee maqaa keessan ka TikTok marattan ganjalla xiyyattiin irguttu hoggu takka maqaa TikTok marattan xiyya garagaltee jirtu isin agarsiisa akkasitti eega tuqxanii daawwattoota keenya TikTok lama godhachuudhaaf yookiin immoo TikTok haaraa ammallee asirratti uummachuudhaaf adda account ka jettu hoggu takkaaf ni cuqaaftu adda account ka jettu eega cuqaaftanii haala kanaa fidee isinii baasa TikTok as keessaa waa afur isinii baasa other point email baasa kanneen tokkoffaan lakkoofsa email yookaan immoo email walqunnamsiisii yookiin immoo maqaa keetiin yookiin lakkoofsa walqunnamsiisii jira kan lammaffaa Facebook keessanii walqunnamsiisaadha kan sadaffaa connect with Google ka jedhu kun connect with Google ka jedhu ni filanna nuti connecting with Google ka jedhu hoggoota akkaaf ni tuqxu connecting with Google ka jedhu hoggoota akkaaf ni tuqxu shabaka keessa hiiliin qabneef harkisaa jira isin haala saffisa internet keessaniitiin jarjaraan isinii fida isin jedha daawwattoota keenya connect with Google ka jedhu eega tuqni haala kanaan fidee Google nuti bilbila irraa qabnu fidee akkanatti nu baasa Google isin bilbila irraa qabdan isin baasa isin Google mataa akka filattu an fakkeenyaaf kanan filadha isin Google keessan ka ittiin banattanii akkaataa Google accounti Google akkaataa email yookiin accounti Google itti baratan namni hin beekne hin jiru akkasumallee warri hin beekne yoo jiraatan channel kee jalgalaatii irraa baradhaa isin jira akkasitti eega tuqxanii daawwattoota keenya kun accounti Google keessanii takka eegatti galchitanii maal godhaa akkasitti fidee asirratti akkas kun guyyaa dhalootaa isin gaafata bakkanatti guyyaa dhalootaa isin gaafata guyyaa dhalootaa tokkuma guutuu fakkeenyaaf takka guutuu uummatee guyyaa dhalootaa isin gaafata akkasumallee bara keessa dhalattan isin gaafata bara 2000 jedhu achi gaatanii next gootu next ni jira amman tana TikTok haaraa banaa jira jechuudha warri TikTok haaraa banachuu hin beekne warri immoo TikTok
akkaawuntii takka yookiin akkaawuntii lama godhachuu yookaan sadii godhachuu barbaadan haala kanaan godhachuu dandeessanii. Akkasumallee kun tiktookii haaraa bannee jirra jechuudha. Followingii zeeroodha, fuulee kan jedhu zeeroodha, laayikii illee zeeroodha. Ammaan tana zeeroo kan jedhu kana akkam goona viidiyoo gadhiisuudhaaf fi akkam akka goonu waliin ilaallaa. Viidiyoo gadhiisuudhaaf ganjallaa kana mallattoo qirsi yookaan ida'uun ni jirti walakkaa keessa. Haala kanaan eegasinii baasee daawwattoota keenya maal gootu asirratti liivii waraabaa barbaadan bakka baala qoccoo kaa tokko yoo inni immoo qafoo keessaa fudhachuu barbaadan harka mirgaatti kaa'anu kana ablood kan jedhu ni tuqu. Fakkeenyaaf ablood kan jedhu bakka kana sekundee 15 bachaa waasii fakkaduu jennaan liivii waraabuun ablood kan jedhu tuqu. Ablood xiqqee qafoo keessaa ol fuudhee isin agarsiisa isin jedha daawwattoota keenyaaf viidiyoo takka erga gadhiisee bakka ablood kan jettu kanaan tuqa. Haala kanaan qafoo keessan keessaa viidiyoo takka ol baay'ee isin agarsiisa. Qafoo keessan isinillee gaalaati keessan keessaa qafoo keessan keessaa viidiyoo gabaabaa takka yoo waraabdanii lafaa qabaattan warri waraabdanii lafaa qabaattan viidiyoo takka tokko godhu fakkeenyaaf akkasuma daawwattoota keenya egaa olfinne next kan jettu kan tuqnaa asirraa next kan jettu kan tuqxu harka mirgaatti kaa'antu kana next eega tuqxanii daawwattoota keenya viidiyoo ol baasee isin agarsiisa. Akkaataa viidiyoo irra gadhiifattanu viidiyoo gadhiifachuun duratti viidiyoo waraabdanii qabaachuu qabdu qafoo keessan irraa hundi keessanuyyuu. Next kan jedhu eega tuqxanii haala kanaa isinii fidaa ablood gochuudhaaf yookiin immoo gadhiisuudhaaf bakka kanatti diskiripshinii barreessitu yookiin viidiyoo dhimma viidiyoo ta'e yookiin immoo viidiyoon keessan akka nama bira hedduu bira gahuuf yookiin immoo uummatee asirratti barreessitu fakkeenyaaf viidiyoo afaan Oromoo yoo ta'e viidiyoochi afaan Oromootiin waan gadhiifame yookiin immoo waan viidiyoochi irratti ibsu viidiyoo jettanii uummata akka viidiyoo waan irratti dubbatan sana yookiin waa'ee diraamaa yoo ta'e diraamaa jettanii barnoota jettanii akkasuma viidiyoo jettanii waan barbaadan barreessitanii asirratti mata duree viidiyoo jechuudha kan namni ilaalu. Akkasuma nama hedduu bira akkasii gahullee yoo barbaadan daawwattoota keenya akkas jettanii masraalii kana keessanii kaatanii nama hedduu bira akka nuu gahuu fi mallee viidiyoo tiktookii haa jennu. Viidiyoo tiktookii uuma barbaadan barreessitu asirratti uuma barbaadan viidiyoo tiktookii inni yookiin immoo viidiyoo afaan Oromoo jennee waan barbaadan jettanii asirratti eega barreessanii fixxanii daawwattoota keenya maal gootu asirratti poost kan jiru ni jira. Poost kan jiru kan inni tuqxu poost kan jiru kana eega tuqxanii daawwattoota keenya akkasuma viidiyoon keessan ol bahaa jira isiniin jedha daawwattoota keenya. Poost kana eega goone viidiyoon keessan ol bahaa jira jechuudha daawwattoota keenya. Haala kanaan home jettanii deebisanii viidiyoo kan keessanillee kan namaatti wal makatee jira isin jedha daawwattoota keenya. Haala kanaan eega gadhiiftee kaatanii waa tokko fuuleeriin duwwaa qabna. Akkasumallee egaa ganjallaa kanallee ni jira. Ammallee guyyaa biraatiif illee yoo kabiraatti dabaluu barbaadan mallattoo ida'uu tuqxeetti dabaluu dandeessu. Yoo immoo bakka inbox jedhu yoo tuqxanii fuloo yookiin maatii hedduu dabalachuudhaa fi maatii nama fuloo gochuudhaa fi yoo fuloo isin gootan namni illee isin fuloo isin godha. Bakka inbox kan jettu kaa tuqxanii argachuu dandeessu. Akkasuma daawwattoota keenya akkaawuntii haaraa haala kanaan uumachuu dandeessu isin jedha viidiyoo gadhiisuudhaa fi ammaan tana akka keessa galee hin jira ammallee gara tiktookiitti achi deebisanii agarsiisa. Ammallee akkaawuntii duraaniitti deebisuu barbaadan xiyya mallattoo asirra ni jirti gubbaa kanarra add name kan jettu ni jirti maqaa biraatti uumiyyaa kanallee achirra yogguu tuqxan akkas akkaawuntii isin banattanii kaatan kunuu asirra ni jira. Ammallee kan duraaniitti deebisuu barbaadan kunuu asirra tuqxanii kan duraaniitti deebisuu dandeessuun isiniin jedha daawwattoota keenya. Haala kanaan tiktookii haaraa uummachuun qallaaliidha isiniin jedha daawwattoota keenya. Haala kanaan tiktookii uummachuu dandeessanii hundi akkasumas haala kanaan daawwattoota keenya tiktookii haaraa uummachuu dandeessu. Tiktookii irra ni jira ammallee piroofaayilii eega tuqxanii achi deebituu gara keessaatti tiktookii keessan keessatti eega deebitanii haala kanaan fidee isinii baasa. Tiktookii isin barattee kaata kan duraanitti deebisuudhaaf add name kan jettu kan tuqxu akkasitti deebitu. Ammallee daawwattoota keenya bakka kanatti editing profile kan jedhanii jira. Oggoota akka achirra oggoota tuqxan maal akkasiniif fiduu ilaaltu achirratti editing profile kan jiru oggoota tuqxan haala kanaan tiktookii keessan keessa isin agarsiisa. Haala kanaan tiktookii keessan keessa argachuu dandeessu isiniin jira. Egaa daawwattoota keenya tiktookii tokko irratti akkaawuntii lama uummachuu haala kanaan uummachuu dandeessu isiniin jira. Yoo barbaadan bakka xiyyaa tuqxaniitti deebisuu dandeessanii yoo barbaadan keessaa baasuu dandeessu isiniin jira daawwattoota keenya.
Egaa barnoonni TikTokii baay'ee hedduudha daawwattoota jala argachuu dandeessu. Achi dagalaatii warri hin baratin baradhaatii daawwattoota keenya haala kanaan TikTokii haraa lama TikTok takka irratti akkaawuntii lama sadii ummachuu dandeessu sinin jedha. Barnoonni keenya har'aa asumatti dhaabbata. Warri haarawaa taatan subscribe gochuudhaan ol ka jettu gubbaa kaadhaatiin hordofaa. Warri immoo chaanala kana beektanu like share gochuu hin dagatinaa. Hanga barnoota dabalataatti walitti deebinutti illee nagaan naa jiraadhaa sinin jedha.